إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوان كيك إسلاما متدري خطبا دا أصون إسني فنمني خطبا أران تناتنا خاصة خبط إسني جتشو غرق آما درا غرق قلبي ندقى خطبان تينيا جج الله أولانا تهيت الراهي. وقال جل من قائل: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نبي إبراهيم عليه السلام كجو الله جل جلاله الرب نبي إبراهيم رد: ولا تخزني يوم يبعثون. قيا علمنا ما كاف مسن ننتك إسني إيجا إبودا قيا هريفي إلمان الليل نمهم فينسن نمهم فينسن ننتك إسني إلا من أتى الله نما الله تلف ملي بقلب سليم. قلبي نغيا تاتين، قلبي نغيا جتون، قلبي توحيد قبته شرك الرا كل كل يتجتو دكوبا قلبي ترى دبن غرو قلبين تون تأكميتي قلبين تون أما بك أفرتي قودم أفرن إسيتن إسني ما يوجي والله الذي لا إله غيره. يوتك أتي خطوان الرا سأل ما في إناني ديم تججو تنجوفا قويا براتي فين إسني غاي. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في المتفق عليه من حديث نعمان بن بشير الأنصاري رضي الله عنهما، وفيه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ألا ندغياجي قامك نكيسا فون شيل چو تكاتو جرا قلبي تنكيسا فون شيل چو نيادمو تاتو تكا جرا. إذا صلحت يو إسين تولتي مالين تولتي ربي فأججمو في غم ربي توبا ديبي أوداني تولتي يو أكساتي آمني قوتون نتولاجي يو إسين بدي أمو مالتو إسي بجيش شركي كفري في نكاف نفاقاتو إسي بلس يرو سن آمني قوتون بدي جرا ندغيا إسين تون قلبي داجي دكوبا قلبي چفراه ربي نهاتيسو dhukkuba qaamaa dhukkuba ayliitii fi dhukkuba qalbiitirraa illee rabbiin nu haa baraaru. Jaalawwan kiyya ka islaamaa gabrichi tokko yoo milkaa'uu fedhe milkiin isaa ta addunyaatii fi ta aakhiraa qalbii irratti dhaabbatti. Allaamatu Ibnul Qayyim rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a kitaaba isaa bareedaa Aljawaabul Kaafi fuula 84 irratti maal jedhee seetan: laa yaslamul qalbu حتى يسلم من 5 أشياء. قلبين تون نجايا هنتاتو واشن الرا هم نجايا تاتو ونني إسنيم وان شننتن لبوت سندر لبوت يتنم هدياتنا نراك أبدا واشن الرا نجايا تاتو ملي. Qalbiin abbaa fedheetu nagaya hin taatu. Min shirkin yunaaqidu tawhiid, ta dura shirkirraa nagaya ta'uu qabdi, shirkiin faallaa tawhiidaati. Wa min bida'atin tunaaqidu sunna, bida'arraa, waan haaraya baafamerraa nagaya ta'uu qabdi, bida'aan faallaa sunnaati. Wa min shahwatin yunaaqidu al-amr, shahwarraa nagaya ta'uu qabdi, shahwaan faallaa ajajaati. Wa min ghaflatin, dagurraa nagaya ta'uu qabdi, daguun tunaaqidu dhikr, Rabbi yaadachuudharraa faallaadha, dagata Rabbi yaadatu, daguun faallaa dhikriiti jechuu. Wa min hawan yunaaqidu al-ikhlaas, fadhinnaa lubbuutirraa qalbiin nagaya ta'uu qabdi, fadhinnaan lubbuu faallaa ikhlaasaatii jechuu. Waan shanan tana wajji ilaallaa jechuu. Qalbiin, jaalawwan kiyya ka islaamaa, wanni dura nagaya irraa ta'uu qabdu maali? Min shirkin yunaaqidu tawhiid, shirkirraa nagaya ta'uu qabdi. Shirkiin dhukkuba fokkotaa hamaa, dalagaa gaarii feete waliin yoo dhufne dalagaan teenya gaariin faayidaa hin qabduun isiniin jaa, jaalawwan kiyya. Maaliif ni beeytanii? Gaariin guddoon tawhiida gaa, gaariin tanaa achii hin hafneen isiniin jaa bar. Tokkoon keessan yoo akkana je'oo, haka nuti muslimaati, waan shirkii maaliif nutti haasa'umuun barbaachisee yoo naan jettanoo, yaa jaala koo, narraa hin jarjariniin siin jaa. Namni shirkii ma'anaa isii hin beeyne shirkii keessa seenuu mala. Nifaaqa namni hin beeyne odoo hin beeynetti munaafiqa ta'uu mala. Namni bida'aa hin beeyne odoo hin beeynetti bida'aa keessa seenuu mala. Shirkiin, jaalawwan kiyya ka islaamaa, dhukkuba hamaa fokkotaa. Khaliilur Rahmaan alayhi salaam inninilleen Rabbiin akka isa eegu isarra barbaade. Waqaala jalla thanaa'u wajnubnii wa baniyya an na'buda al-asnaam. Nabi Ibraahim alayhi salaam, abbaa tawhiidaa, abbaa iimaanaa, abbaa qajeelloo guddaa san ka Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbi ragaa isaaf bahe bar. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, yaa Rabbii kiyya, anaa fi ilmaan kiyyaa'u shirkirraa nu eegii jeen. Duba anaa fi isin eenyu? Eenyu anaa fi isin? Odoo mana bareedaa san ni dandahaatii amata dhufu Rabbiin naa fi isinii fi maatii teenyaa'u warra hajjii dhaqu Rabbi nu haa godhu. Odoo achi jaaruuti akkana je'ee gama Rabbii waywaatee gootaan dhiirtoolee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nabi Muhammad bi abii huwa wa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nam tokko irra caalaan nama akka isaanii hin jiruun siin jaa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lubbuun kabajaa qabdu ta Rabbiin uume keessa guddoon ta Nabi Muhammadii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Inni guddaan san yaa Rabbi na eegii jeen, كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع والنسائي في سننه وابن أبي شيبة في مصنفه بسند صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة، من حديث أبي بكرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. يا الله، يا الله، نتيسي جانبر كفر را نتيسي. أين رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم، قوتا ور توحيدا، إمام الأنبياء والرسل صلوات الله وسلامه عليه، كفر رانا إيجي، مسكين رانا إيجي، عذاب قبري رانا إيجي. إسني في هرتي تيسن اللي وان سدين تنرى ربي سنها إيجو. دوباره وهي لافتورا أبي بكر الصديق رضي الله عنه قباب سيتمان حديث نكون اللين اسم الرادف كما في سيل الجامع وفي السلسلة. قابضك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شركي تنحمين يسي دبت إسينتون أكمت إيقراتي هل كان كيسا أدو إسنين بيني نما سنتيجين. يروكنا صحابة رفت يا إرقما ربي ما المخرج؟ أكمي جلابانا جنانني ذكري بردو تنا إسام برسيزي صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم إني أعوذ بك. An ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka limaa laa a'lam ja'a jeen. Yaa Allaahu yaa Allah odoo beeynuu sitti qindeesuu irraa nu eegi. Dilii teenya ta odoo hin beeyne hojjannees sanirraahillee yaa Allaahu yaa Allah nu eegii ja'aniin jechu. Sahaabaan alayhim minallaahi ridwaan shirkii fi nifaaqa sodaachuu turan. Hadiisa Imaamul Bukhaariin Sahih isaa keessatti fide. Xayyaballaahu tharaa Taabi'ii guddaa Ibnu Abii Mulaykaan rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a ni je'e, Adraktu thalaathiina min asahaabi nabiyyi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam kulluhum yakhaafu nifaaqa alaa nafsihi. Sahaabaa Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi 30 waliinin wal qunname je'e. Soddomman isaaniitu lubbowwan isaaniitirratti munaafiqummaa sodaatanii tokkoon isaanii hin ja'uu je'e. Iimaanninin an qabu akka iimaana Jibriilii fi akka iimaana Miikaa'iil, alayhima salaam, namni ja'u hin jiru. Namni munaafiqummaa sodaatu nama mu'mina tahee, munaafiqni dirree bahe ammoo ka waan takka hin hojjanne jannata sandaliin seennaa sin ja'a adeero. Haadha miskiin nifaaqa mu'minaa sodaata. Munaafiqni qulqulluun ammoo nifaaqa hin sodaatu. Tana jechuu jaalowwan kiyya ka islaamaa shirkiin bakka lamatti qoodamti. Shirkii guddoo fi shirkii xiqqoo. Shirkii guddoo san irratti namni yoo du'e dalagaan isaa gaarii hamma feete guddoomaa hin taane faayidaa hin qabdu. Waqaala azza min qaa'il inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Allaahan jalla jalaaluhu laa yaghfiru hin araaramu eenyuuf? Nama shirkii hojjachaa shirkirra du'e. Yoo shirkirraa deebite siif araarama. Shirkii godhaa yoo shirkirra duute ammoo hin araaramuu namaaf. Gaariin isaa masgiida takkaa mitii bar. Masgiida 100,000,000 maa hin jaarreen sin ja'a. A'azzakallah. Siif hin dhiisu. Waan shirkii gad jiru ammoo abbaa fadhe. Sanuu abbaa fadhe. Saniif dhiisaa jee. Shirkii xiqqoon jaalowwan kiyya ka islaamaa akka Rasuulli jee sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam gabaabsineetuma kamaa fi sahiihil jaami wa fi silsila. Man halafa bighayri llaahi faqad ashraka. Allaah malee waan jiruun kakachuu. Akka amma dardarri garii je'u aduun seente reefka kiyya fuutee haa seentuu ja'a. Kakuun akkanaa shirkiidha. Shirkii xiqqoodha. Kaffaartaan isii maal jechuu qaba ni beektaa? Laa ilaaha illallaah je'i. Rabbiin sii dhiisee jira. Yoo kakatte maquma Allaahaatiin kakadhu. Wallaahi, billaahi, tallaahi, wa rabbil ka'aba akkana je'i malee waan feeteen Sheekhanaa Husseen aw Jimjim aw Tiisso aw Baasso abbaa fadhe hin taatu. Amma shirkiilee xixiqqoo keessa irra hedduun namaa ni quban qabu bakka tan. Akkam fa'a? Aboo bar an Rabbumaa fi atiin qabaa jechuu. Rabbii fi atirratti irkadheetiin jira. Atumaa fi ka as jirtu faa ta biraatiihu. Obboleessa kiyyaa fi Rabbiin qabaa siin ja'a. Rabbii fi obboleessa kiyyaan qabaa jechuunuu dogoggora. Garuu inni fuudhee obboleessa aansee kana godhe. Tuniis hin taatu. Hadiisa sahiiha keessatti gabaabsineetuma wal hadiisu fi sahiihil jaami wa fi silsila Jaabir ibn Abdillaahi al-Ansaarii irraa dhufe radiyallaahu anhumaa gurbaan tokko Rasuulatti dhufeeti sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam Maa shaa'a Allaah wa shi'ta je'een. Waan Rabbiin fadhee fi waan ati feeteetutu tahee jennaan Rasuulli sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam Aja'altanii lillaahi niddaa ati Rabbiifi hiriyaa na gooteehi? Qul je'i je'een Maa shaa'a Allaahu wahdahu waan Allaahan kobaa isaa fadheetu tahe je'ii je'een obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Rabbi qofa jaalachuu. Isuma qofa sodaachuu, isuma kadhachuu, waliyyi, nabiyyi, qabriin naannawuu, wanni akkanaa hin jirtu. Ni naannooyta, mana isaa bareedaa san dheyxee naannooyta. Dirmachuu barbaadda, isarra barbaadda. Malee waan hin jirre godhuu hin qabnu jaalowwan kiyya ka islaamaa. Tuni yoo wallaalte siif himama. Yoo kaan shirkiilee gurguddoodha ulamaa'iin akka jettetti rahmatullaahi aleyhim rahmatan waasi'a. Wanni qalbiin teenya dura nagaya irraa ta'uu qabdu maali? Shirkiidha jaalowwan kiyya ka islaamaa. Shirkiin. Faallaa tawhiidaati. Tawhiida irratti cichuu qabna. Darajaa tawhiidaa hadiisuma takka qofa nuu haa himu. Wal hadiisu fi sahiihil jaami wa fi silsila min hadiisi Anas ibni Maalik radiyallaahu anhu qaal qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam qaala Allaahu ta'aalaa yabna Aadam innaka maa da'awtanii wa rajawtanii ghafartu laka alaa maa kaana minka walaa ubaalii yabna Aadam law balagat dhunuubuka anaana assamaa thumma astaghfartanii ghafartu laka walaa ubaalii yabna Aadam law ataytanii biquraabil ardi khaxaayaa thumma laqiitanii laa tushriku bii shay'an la ataytuka biquraabihaa maghfirah. Ka akka Rabbii keenyaa arjaan ni jiraa? Wallaahi hin jiruu. Yaa ilma Aadam atiin kun yeroo na kadhatte keessatti, yeroo na kajeelte keessatti waan si waliin argame cufa waliin siifin araaramamaa je'e bar. Atummaan yaa Rabbi na agartaa nin beeka. San wallaaleetii miti. Na dhageessaa nin beeka. Bar naafi araaramta je'eetuma. Laafintii nafsee tiyyaati. Sheyxaanaatuutu irran na gargaare. Tanaafin badii tana hojjadhe malee nan agartu je'eetii miti. Naa araaramii jennaan ghafartu laka walaa ubaalii sii araarameetin jira. Haajaa mustahaaja hin qabuu je'e. Odoo diloowwan tee waan samirraa argamu saniin qixxooyte atummaan yoo araarama narra barbaadde an sii araarameetin jiraa je'e bar. Yoo dilii dachii tanaa waliin ta qixa taateen yoo natti dhufte haala atiin kun waa takka shirkii natti hin goone, haala atiin kun waa takka natti hin qindeesineen yoo na dhufte anis araarama qixxee saniitiinin sii dhufaa siin jedhe. Rabbiin wanni jibbu maali? Shirkii. Shirkii guddoo fi xiqqoo isii nutii fi hortee teenyallee Rabbiin irraa nu haa fageessu. Ta lammadaa wa min bid'atin tunaaqidu sunnah bid'aa irraa qulqulluu ta'uu qabna. Bid'aan faallaa sunnaati. Sunnaa jechuun karaa Rasuulaati sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Keesaahuu jaalawwan kiyya ka Islaamaa zamana kana. Zamana bid'aan sunnaa taatee sunnaa godhuun bid'aa. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam في المتفق عليه من حديث عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد وفي رواية من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد من أحدث نمني أرقم سيزي Fii amrinaa, fii diininaa, diina keenya keessatti waan diina sanirraa hin taane, fahuwa raddun, ay marduudun alayhi, isarratti deeffamaa. Riwaayaa lammadaatiitu jabdu. Riwaayaan lammadaa man amila, namni hojjate, amalan, hojii takka, hojiin takkichaan inni hojjate amantaan islaamaa hin beeytu, maxxeedha hujiin san. Hojii san hamma feete haa bareedduu. Sheekhni fadhe minbararra dhaabbatee da'waa muhaadaraatti haa godhuu. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh fuula keetiinis hin dhawanii guyyaa qiyaamaadhaa. Tanaafuu yaa dardara muslimaa abbaan fadhe haada isini dhawee akka isin hin gowwomsine. Amma Rasuula jaalachuun sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam dhichisuu taate bar boo. Aboo dardara akkasi dhichisu san isin hin gaddiisisu? Amantaa islaamaatirraa sifir. Allaahumma salli wa sallim alaa jechuun aboo tanaa jaalalti. Salaatarraa eessa jirta? Zero. GPS hin barbaaddu hin jiru. Aliif ni dhaabbataa ni ciisaa sifir aqullak. Tana taatee jaalalti. Tana gurbaa takkaatu dhufe gaafa takka. Aynii tee hin dursin ammas. Gurbaan eenyu dhufe ni beektaa? Imaamu Daaril Hijraa abbaa madhaba lammadatti dhufe. Rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Yaa imaam min ayna uhrim jeen. Eessarraahin harramadhaa? Umraa tahuu hajjii tahuu. Jaalawwan kiyya warri Madiinaa jiru eessarraa harramata? Rasuula jee sallallahu aleyhi wa alihi wasallam. Buluughul Maraam qaraanaan qaraatee bar. Min Dhulhulayfa, Dhulhulayfarraayi harramatta gaa. Ammaan tana tu'rafu bi abyaari Aliy akkana beekama. Achirraa harramattaa jennaan gurbaan maal je'een? Lakkii je'een. Achirraa harramachuu hin fadhu. Qabrii Rasuula birraahin sallallahu aleyhi wa alihi wasallam harramachuu fadhaa jennaan imaamtichi guddaan kun. Xayyaba Allaahu tharaa maal jeen? Akhshaa alayka alfitna, mokkoraan sirra sodaadhaa jeen. Gurbaan wa ayyu fitnatin haadhihi, fitnaa maalii narra sodaatta? Innamaa hiya amyaalun aziiduhaa. Hayyaa sheekh, mitirumaan irratti ida'e bar maal qaba? Warri bidaa amma akkana hin jiru? Hay, maal qaba? Maal qaba? Akkana jennaan, hay, ati waan Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hin hojjanne hojjatteetiti tolina ifitti himtaahii jeen. Falyahdhari alladhiina yukhaalifuuna an amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum adhaabun aliim. Allah jalla jalaaluhu ka akkana ja'uun dhagayee, warri isa faalleessu namni garii amriin tun Allahuma nama je'ee jira, mufassirtarra nama Rasuula je'eetu jira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ifa haa eeganii warri Allah faalleessu, warri Rasuula faalleessu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fitnaan isaan tuquu yookaa ibiddi laaleessaa ta'e isaan tuquu haa sodaatanii jennaan, Haafid Ibn Kathiir xayyaba Allahu tharaa, fitnaan san yookaa shirkiidhaa jee, yookaa nifaaqaa, yookaa bida'aadhaa jee. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, Dhulhulayfaa fi qabrii Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yookaa masgiida Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam walitti madaaluun waan hin jirre. Qabrii Rasuulaati caala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Garuu sunnaan ayliinii miti gaa, ayliinii miti. Gurbaan tokko lafaa ka'ee, ani mukhlisa, Rabbii kiyyaan gammachiisuu fi maghriiba shaniin salaataa yoo jee, ni taati? Maghriiba meeqa salan? Unnoo akkana jeelan. Aalimticha ammoo aylii isaa mee ilaalime, waan Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dursee hin hojjanne colloommina akkamii jeen. Amma tabiraa takka azid lakum. Masgiida garii maghriibaa fi subii yeroo adhaanu, adhaanaan duratti maal jaa? Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila saalihan wa qaala innanii min almuslimiin jaa. Eega adhaana fixe booda, inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladhiina aamanu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa jaa. Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi. Maal qaba? Akkam jedha? Eegaa. Hay, Suuratul Fussilat aayata bareedduu qara'ee mibu. Eega aayata san fixe boodaas, inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Hay, atuu hakaa sallu ala nabi hoggumee qanuun jettee hin jettanii? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eega alwalad magannees, hay, hakaa maali amrii jabeessuun gubbaa wayii wallise ee akkana jechuu mala. Garuu sahaabaa waan jette dhaggeeffadhu. Alayhim min Allaahi ridwaan, gootooleen san waan ja'an dhaggeeffadhu. Gaafa tokko, kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaamu at-Tirmidhiyyu fil jaami' wal haakimi fil mustadrak bisanadin hasan rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a min hadiisi Abdillaahi ibn Umar radiyallaahu anhumaa, sami'a rajulan axasa, gurbaa tokkootu haxxifate. Anaas siin dubbatee mii khuxubaan tee hin baddu. Yoo namni haxxifate maal jechuu qaba? Maal jechuu qaba? Alhamdulillah jechuu qabaa miti? Ee, gurbaan maal jee ni beektanii? Faqaala ay arrajulu alhamdulillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah. Gurbaan akkana jedhe. Cufti faaruutu Allaahaaf haa godhamtuudha, nagayaa fi rahmatni Rabbii ergamaa isa irratti haa jiraatu. Anaa fi ati gaa maal qaba? Wayi wallee wallise salawaata buusee, sahaabaan akkana hin jenne. Faqaala ay Abdillaahi ibni Umariitu ja radiyallaahu anhumaa, maa haakadhaa allamanaa rasuulullaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi akkanatti nun barsiisnee jeen. Bal qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam, inuma ergamaan Rabbii salawaatullaahi wa salaamu alayhi ni jee, idhaa axasa ahadukum, tokkoon keessan yeroo haxxifate, falyaqul alhamdulillah, alhamdulillah haa je'u. Walam yaqul falyusalli alaa rasuulillaahi sallallahu aleyhi wa aalihi wasallam, anarratti nagayaa fi rahmatni Rabbii haa jiraatu hin jannee jeen. Ni gartaa ayli colloommina sahaabaa zamana keenya kana keessa al-ittibaa yaa qeerroo Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wasallam, fazluuqummaa tana mirqaana hin jirre tana. Faayidaan qabduun siin jaabar. Ikhlaasni qofni faayidaa hin qabu, jaalawwan kiyya. Ikhlaasaa fi ittibaa, abbaan fadhe Qur'aanaa fi hadiisa sahiha qulqulluu dhawee yoo isinitti himne, qeebaluun isinirra hin jirtu. Sheekha dantaasaatiif sheekaa qulla kana oduu tanaas ni haasawna yoo jennu ويطول الكلام. Tasadaffaa, wanni qalbiin teenya nagaya irraa ta'uu qabdu ومن شهوة تناقض الأمر, shahwarraa nagaya ta'uu qabdu. Shahwaan faallaa ajajaati. Waan akkanaa Rabbiin godhi fadhinnaa tee jala deemu. Hadiisa bareedaa tokko nuuraan galmeeffamuu qabu san isinii himee جلسة الاستراحة haa ta'u. Hadiisa isaa dheerina isaatiin Imaamu Muslimii odeesse sayya isaa keessatti, طيب الله ثراه. Abii Hureera irraa dhufe رضي الله عنه. Aayata Suuratul Baqaraa takkaatutu tubbe. Suuratul Baqaraan san maal jetti? وقال جل من قائل: لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير jette. Allah wanni samawwan keessa jiruu fi wanni dachii keessa jirtu cufni ta Rabbiiti. Waan qooma keessatti qabattaniis, ey lubbuu teessan keessatti waan haasoytaniif, waan dirree baastanii hojjetaniis, Allahan itti isin gaafataa akkana jette. Itti isin herragaa. Rabbiin nama fadheef araaramama, nama fadhe qaxxaa. Allahan جل جلاله waa cufarrattuu dandahaadhaa jette. Aayata tana yoo Qur'aana keessa bakka biraatiin laaltanii, والله على كل شيء قدير hin jettu, jaalowwan kiyya. إن الله غفور رحيم faa jette. Sahaabaa itti ulfaate. Ergamaa Rabbii bira dhufan صلى الله عليه وآله وسلم. Jilba isaaniitiin ta'an, yaa ergamaa Rabbii, كلفنا بما نطيق, waan dandeenyutti dirqamnee jaanii. Jihaada godha, zakaa kannadha, soomman, sadaqa ni dandeenyaa jaanii, garuu aayata tana hin dandeenyuu jaanii. Haymee laali gaa jaalo, waan qomatee keessatti haasoyte Rabbiin ittiin si qabaa yoo jee, namni nagee ba'u ni jira? Hin dandeenyu jaanii. Yeroo kana Rasuulli صلى الله عليه وآله وسلم, isin akka Yahudaatii fi Nasaaraa ta'uu feetanii, سمعنا وعصينا, dhageenyee jirra garuu dinnee jirra, akkas ta'uu feetammoo, بل قولوا jeen, inuma akkana jechuu qabdanii: سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا dhageenyee jirra, وأطعنا waan nun jette ee jennee jirra, غفرانك araara sirra barbaanna, ammas deebiin gama keetii jennaani. والله الذي لا إله غيره, ija tiyya dura qalbii tiyyaa booya. Aayata tana bira yeroon dhufu xiqqaataa namaa gatii nama hin qabne ta'uu kiyyaan na dhaggeeffama. Aayata tana qabee shaare, Rabbiin qabee shaaree. Jarra gootoolee san isaan jaalachuun dirqama. Namni isaan jibbe منافق خالص, munaafiqa dirreebe. Akka warra Shi'aa, dallansuun Rabbii isaan irratti haa jiraatu, warra Aliyyi qofa filatee sahaabaa cufa kafarsiise. Akka warra Khawaarijaa, Usmaanii fi Aliy رضي الله عنهما waraananii warra biraa qeebaluun laa, wanni akkanaan taatu cufa isaanii qeeballaan siin jaa. هؤلاء آبائي, jarri sana abbootii kiyya. هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار الكرام الأقدسين من المهاجرين والأنصار عليهم من الله رضوان. آية قوت الشار. Eegana آمن الرسول itti buus. Eegana لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Dhaabbattee hoggudina qaraatee bara ayatan, yaa Rabbii keenya, dilii dogongoraan hojjannees irraan fiintoo hojjannees itti nuun qabinii jennaan, mootiin guddaan maal jee? جل جلاله isin ittiin qabuu jee. Nutillee warra sanirraa Rabbi nu haa godhu. Lal, fadhinnaan isii dura maal jee? Laa, hin dandeenyu. Ammaan tan akka Yahudaatii fi Nasaaraa ta'uu feetanii jennaan jarri dide. Amrii dhufte akka jirtu qeeballaan irraa khafiifa godhe. As biratti الصلاة خير من النوم odoo dhageessuu hirriiba tufuun waan hin jirre. Shahawaa tana nagaya jalaa ba'uu qabnu cufasii. Inshaa Allah Rabbiin wal agartan, nagayaa wal agartan nu naa jiru. Takka takkatti baasnee khutubaa goonaan isiniin jaa. Lamaan nu hafe, lama جلسة الاستراحة boodatti deebina. Anis kanin dubbadhu, isinillee warra dhaggeeffate, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya ta facaate Rabbi walitti nu haa qabu. Fitnaa dhokottee fi fitnaa mul'atte cufarraa'uu Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba qaamaa, dhukkuba qalbiitii fi dhukkuba ayliitirraa illee Rabbi nu haa fayyisu. Nama nurraa du'e cufaatiifuu Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Warra jirtan ammoo Rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kennu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. جالوان كيا كإسلاما تأفرف فادا. ومن غفلة تناقض الذكر، دغورا نجيته قمنا دغون فلا ربي يا دچوت. أما إرهدو دردرا يو ولال، إرهدو شمراتس يو لالت. قيرو نبي محمد في قرر نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يو لالت. والله نما ربي الرحمة قريف ملي إرهدون كن يدغتوتا. غنمات نتسين هماتك، غلغلات نتسين هماتك، جارتي إسا ولين كنانو في ديم هماتك، من الرابع هماتك، نسين بيتك كدك ندوف نيات نكوف نيوفت أكجلا ولين جن هماتك. ذكري ربي يادجون هنجرت جالوان كيا كإسلاما. ذكري هاكبن ذكرين تنوما غلغلاتي في تغنما قفا متي بر يوكا تسلاة بوداتي متي يرو منا ذكري توتو جرا الردور ذكرين تن كرة تكاني سنينجي. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه وآله وسلم. الرد ومو تنقبض ذكري لي أدى أداتي تجرى مطلقة يا روفي الجتيتو مججو دندي سابرتنا شفاتو سآني التسيفين قدامني همنا جاي تجعم تقف ملي تانچل جتي ججو دنديس. أما ذكري غنماتي في غلغلة رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا. ترى سدي سدي جاي جاي ترى سدي سدي أتش جتون انتت تانا مو أكد سجاي أبوليسو غافتو تاريختو إسني فاهم. أما ذكري يرو سغراسين تتجتجر يرو باتو تجتجر. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. جت قدامي قربان جالو وانكيا وانما قدسيس دردر مسلمة دابته في الجان خلقين وان فيته حاجتو سنجابر عن خلق الرا مال ولكم نبو قرآن في حديث سيه ملي مال تنانجي نما براتن قربان جرجران سغرا بنيتما في الجان إسا يرو غلقزو جنچك أبي كبالي قربان لامشو كبالي لامشو. أما شيكوتي رقيا نما غوتو جرامي سلا أبومات الرقيا تقول أبر أكا رسول صلى الله عليه وآله وسلم حسن بن حسين رضي الله عنهما إفي فت تقول موكم إفما فت تقول أبر ديت أني تقرو إسن كمشن كم كورن كبل تنيمي سنيران شيكوتي حتو ورادا بira ديتن لكو غراتي في ديجا رقيا في لكو غراتي مالتو ولي فيدي hoolaa gurraacha mataan adii eegee adii sinja shirkii si goosisuuf deemu miskiina humaa takkan beekuun sinja abar. Garuu kun sheekootii orjinaala san bira geessanii yeroo sheekootii orjinaala bira geessan wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru ulamaa'ii rabbaanii ana tajaamte biyya suudii warra jiru warraan beekutu jira. Wallaahi si dhukkubnaan lillaahi si wallaalanii maaliif ni beeyta jaalallee isaaniiti jeenga salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Hadiisa Imaam Muslim sahih isaa keessa fide, Xayyaballaahu tharaa, namni obboleessa isaa tokko fayyaduu danda'e haa fayyaduu hin jenne. Maali callaa namaan jechuun? Inni beekee hadiyyaa sii haa kennu. Amma sheeka orjinaala bira geesse. Namni jinniin seente cufa bar sheekkootii hattuun jinnii seene sin jedha. Waa sadii isin haa himu. Ta duraa onnee dhukkubaan. Nama dhuga jinniin seente onnee tanarra akka nama ja'igaa bishaan litira 20 san habbaa lamarra kaa'e. Ah, onneen tiyya na dhukkubdii ja'a. Ta lammadaa yeroo quraanni itti qara'amu saniin baan. Baza bazaa haasawa. Ta sadaffaa, jaalawwan kiyya ka islaamaa, ilkee isaa tana nyaata. Ciqirin si godha, atuu hin dandeessu. Gurbaan akkana godhachuu seene. Yeroo kana bahi je'een sheekhtichi. Yeroo aayatul kursiyyii tanatti qara'u dhadhabe, bahi. Maaliif gurbaa keenya dhooytee jennaanini, bar sheekha sagaraa seeneetuma ficcaan isaa narra gad lakkise, tanaafin dhaweenii je'een. Yeroo zikrii san jennu, jaalawwan kiyya, Allaahumma innii a'uudhu bika minal khubuthi wal khabaa'ith, jinnii dhalaatii fi ta dhiiraatirraa na eegi yeroo jettuun dawwaliidhaa bar hulaa itti dhadhooyte karaa sirraa banan. Yeroo baatu ghufraanaka, maaliif ghufraanaka jetta? Diliin hojjannee Rabbi yaadachuu hin jenne? Namni mu'minaa yeroo mara Rabbi yaadata gaa. Garuu sagalaa keessatti Rabbi yaadachuu wayi taati. Tanaafi Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam qalbiin na booye. Hangaan achi keessa jiru kaniin sin yaadanneef yaa Rabbi naa araaramii jechuu bar. Tanaafin isa dhawee je'een. Zikrii haa qabannu, jaalowwan kiyya ka islaamaa. Ta biraa faa'idaa isii himi yoo jette ni dheeratti. Wa min hawan yunaaqidul ikhlaas. Fadhinnaa lubbuu teenyaatirraa nagaya tahuu qabdii qalbiin teenya. Fadhinnaa lubbuu jala deemuun faallaa ikhlaasaati. Namni fadhinnaa isaa jala deemu ikhlaasa hin qabuun siin ja'a. Abalu waan da'waa godheef wannin da'waa godhu hin jirtuun siin ja'a bar. Abalu waan beekameef anis beekamuufin da'waa godhaa yoo jee, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, hin beekamtuu. Addunyaan guutuun wali qabamtee beekamaa si goonaa yoo siin ja'an, abadan si godhuu hin danda'an. Ka beekamaa nama godhu isuma qofa. Guyyaa beekamtii san sii kannees isumaaf deebisiin siin ja'a. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin laa shariika lahu wa bidhaalika umirtu wa ana awwalul muslimiin. Isaaf deebisnaan khayrii cufa doffu godhee sitti buusa. Amma tanaan nu ajjeese. Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wa salaamuhu aleyh, gabaabsineetuma, wal hadiithu fi sahiihil jaami wa fi silsila, sahaabaa heddurraa dhufe, Anasuma isiniif haa fuudhu radiyallaahu anhu. Thalaathun munjiyaatun wa thalaathun muhlikaatun wa thalaathun kaffaaraatun wa thalaathun darajaatun je. Hadiisa kana cufa Imaamul Albaaniin majmuu'a xuruqa isaaniitiin rahmatullaahi aleyh rahmatan waasi'a hasan je'eenii jira. Wanni sadii nama halaakti, wanni sadii milkii, wanni sadii kaffaartaadha namarraayi, wanni sadii darajaa namaa ol fuutii je. Isinii fi maatii teessanuu addunyaa fi aakhiratti Rabbi darajaa teessan ol haa fuudhu. Waan nama halaaktu san keessaa fashuhun muxaa'un, bololinsa. Ati eeysa jette? Namni bololaan haqa isa irra jiru hin kannu. Namni bololaan zakaa hin kannatu, jaalowwan kiyya. Maatii isaatiif arjaa hin ta'u. Wa hawan muttaba, fadhinnaa lubbuu ati ka isa jala deemtee. Ta sadaffaa wa iijaabul mar'i binafsihi jedhu. Wannin an itti fadhe ta lammadaa isiiti. Fadhinnaa lubbuu jala deemuu tana dhiisuu qabna, jaalowwan kiyya. Fadhinnaan teenya ta Allaah ta'uu qabdi jalla jalaaluhu, ta Rasuulaa ta'uu qabdi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Akka Umar ibn al-Khaxxaab je'e radiyallaahu anh, mee bakka tana dhaggeefadhu jaala koo ka Islaamaa, hadiisa isaa Ibn Abi Dunyaatu fide rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a. An lubbuu tiyya tana je'e bar jaartii tiyya waliin rafuu yoon dhadhabbii qabaadhellee ifiin dirqaa je'e. Maaliif jennaan hortee Allaah gabbartu akka Rabbiin naa kannuufi. Mee ilaali colloommina. Maaliif gaa ati muslima, jaartiin tee muslima, Qur'aana beeyta, hadiisa beeyta, shari'aa islaamaa beeyta. Mucaan ati dhaltu shari'aa islaamarra guddisa. Rabbi gabbara inni ka dhalu laal gaa. Fadhinnaan teenya Rabbiif ta'uu qabdi. Yoo fuula namaa barbaaduuf taate, afaan nuti jaalannu da'waa itti fammasuudhaaf yoo taate, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, da'waan nuti goonu girgiddaa masjid Xaaliyaanii tanan dabartuun siin ja'a. Namni biraa nu dhagayee fakkeenya nu godhachuu dhiisiiti. Yoo ta Rabbii taate ammoo barakaa keessa sii kaaya. Ilmi namaa cufaatuu akka itti jijjiiramu sii godha. Anaa fi isinii fi maatii teenyaafuu Rabbiin ikhlaasaa fi ittiba'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Haasoyni nu dheerata, yoon dhugaa qunname Rabbi irraayi. Yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraayi. Karraa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allaahaan hin tikfamu. Isiniif karraa jannataa dildila isinii ta'ee ani ibidda jahannam keessatti darburraa isa Allaahaan hin tikfamu. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffatu, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Allaahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. Allaahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. Wa adhilla ash-shirka wal mushrikiin. Wa dammir a'daa ad-diin. Wa ahmi al-islaama fi kulli makaanin yaa rabbal aalamiin. Allaahumma bika nastansiru fansurna. Wa ilayka nalja'a falaa tardunaa khaa'ibiin. Rabbanaa atinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar. Rabbanaa laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa wa hab lanaa min ladunka rahmah innaka antal wahhaab. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jami'il mursaliin. Wa aakhiru da'awaanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Quumuu ilaa salaatikum yarhamukumullah.